Yeroo gabrichi yaa Rabbi, yaa Allaah, yaa Rahmaan wayta ji'u kana, gabrichi kuni yaa Rahmaan akkana naa godhillee odoo ji'uu baate, jechumti inni yaa Allaah, yaa Rahmaan, yaa Rahiim jechi inni ji'u kun kadhaadha. Ilaahii yaa Ilaahii Ilaahii naman ganne, maqaa kee 99n si kadhanne. Waan afaan Oromoo ta'eef tuffattanii? Akkasii beek. Ilaahii yaa Ilaahii Ilaahii naman ganne, maqaa kee 99n si kadhanne. Mee hadiisatti isinii fidu? As'aluka bikulli ismin huwa lak sammeyta bihi nafsak ow anzaltahu fi kitaabik ow allamtahu ahadan min khalqik ow ista'tharta bihi fi cilmi lghaybi cindak. Akkana jedhan Nabi yogguu du'aa'ii godhu. Yaa Rabbi, as'aluka bikulli ismin huwa lak. Maqoota kee ka ati qabdu hundaanin si kadhadha. Sammeyta bihi nafsak ka ati ufiin yaamte. Ow anzaltahu fi kitaabik kitaaba irratti, Qur'aana kitaaba keessatti ka ati buufte ambiyoota irratti. Yoo'au allamtahu ahadan min khalqik gabrootan keetirraa abbaa feete barsiifte. Tanaaf maqaan Rabbii lakkoysa hin qabuu jedhan. 99 kun nama isa haffazeetu jannata seena Nabiin je'e malee sallallahu alaihi wasallam, maqaan Rabbii 99 qofa jechuudhaami. Tokkicha maqaa kumaa Oromoon jettu sanuma jira jechuudha nama garii hin. Bikulli ismin huwa laka sammeyta bihi nafsaka ow anzaltahu fi kitaabika ow allamtahu ahadan min ow ista'tharta bihi fi ilmi lghaybi cindak, maqaa ati nam tokkollee hin barsiisin ka ufumaa filattee uf biratti hambifte. Idan lakkoysa hin qabu jechuudha. Asmaa'ni kun kana Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna lillaahi 99 isman faman hafizahu dakhala aljanna. Rabbi maqaa 99 qaba, 100 irruudha. Namni isa kana haffaze jannata seenaa. Hifziin isaa akkami? Sharhii godhan ulamaa'iin. Asmaa'a kana dura barataniituma haffazulleen hifziidha. Ma'naa isaa, hiikkaa isaa qaceellotti beekulleen hifzii sanirraayi. Ittiin kadhatulleen hifzii sanirraayi jedha. Akkanumatti matnii qofa haffazuu odoo hin taane. Iza wanni amma nuti ilaallu kun waan gatii qabu, waan bakka qabu, waan guddaa nuti yeroo hunda itti haajamnu jechuudha.